Warra Rabbitti amane, Nabi Muhammaditti amane, Qur'aanatti amane, qiblaa Islaamatti deebi'ee sagade. Dogoggorri tokko isarraa argamuuf jecha, ma'siyaan takka takka irraa argamuuf jecha, dilii gurguddoo, yakka gurguddaa, shirkii gadii, waan Rabbitti sharrasiisuu hin ta'in, yakka isarraa argame sanii jecha, millaa Islaamarraa hin baafnu, Islaamummaa irraa hin mulqinu, Islaamuma jennaani. Maqaan Islaamaa irra dubbatama. Tuutaa jira khawaarijaa jedhanii namni kabaa'ira dilii dalage ibidda jahannam keessa zalaalam tayaa millarraayis ni bahaa jaa duuba tuutti tun. Yakka ribaa haa jennu, kabaa'ira zunuub, nam tokko yoo ribaa dalage akka khawaarijaan jettutti millaa Islaamarraa bahe khalaas kafare jechuudha. Nuti akkam jenne immoo? Millaa Islaamarraa baafnee Islaamirraa irraa mulqinu namticha kana, namtichi kuni dilaawaadha. Yakka gurguddaa dalage. Lola jabaatu Rabbi biratti isa eeggata. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa azzabuutu sodaatama. Waan namtichi kun bifa kanaan aboo ani numan dogoggore jechutti amanu. Waan Nabiin itti dhufe sana ammoo wanni kun haraama ta'uu nin beeka. Haraama Rabbiin keenya godhe jechuu tana iitiraafa ta'u. Homaa hin qabu boo, boo dalagadhuu nyaadhuu si maal rakkoo qabaami boo kun yoo ilaalcha kana hin qabaatin. Namtichi kun millaa Islaama irraan ba'uu dogoggora dalagee jennaan ammoo homaa naan qabu dalaguu hin danda'a yoo je'e isaatu bakka biroo of dhaabe hunduu. Gaafa kana waan Rabbiin haraamse san halaal godhatuudhaaf tattaaffii godhe jechuudha. I'tiqaaduma isaa keessahuu wanni kun haraama jechuun qalbuma isaa keessahuu hin jirtu jechuudha. Cufa waan Nabi Muhammad je'ee odeeysee sallallahu aleyhi wasallam waan dhugo'oomsaa ta'een namni kun dogoggora isarraa argamee jecha millaa Islaama irraa hin baafnu jechuudha. Namni gariin hogga kana jedhan qalbiin rakkatatu. Waan inni nama godhuu fedhu hin beeyne ani. Nama kana akkam godhuu deemaa namni du. Darasicha tokko tokkoo fi sheekni tokko tokko illeen lubbuun isaa rakkattee bakka kana. Maaliif aqiidaa nama rakkisuu irraa maali bu'aan jiru? Nama kana ati yoo lubbuu huute maal ati wanni ati argattu? Yoo kafarsiiftee millarraa yaaftee fixxe hoo maal argatta ati? Wanni ati argattu hin jiru. Haqiiqaa jirtu irratti deemuma. Shari'aan haqiiqumatu. Namtichi kun dogoggora dalagee Rabbii isatti balleeyse, diliin maa duuna shirki, Rabbiin gabricha kana lola jaba loleeni, yoo fedhe ni azzaba, yoo fedhe ni rahmata. Akkana amana Ahlusunnati wal Jamaa durirraa kaasi amanti isaanii. Waan haqa namaa hin tahin, waan shirkii hin tahin. Haqa namaa Rabbiin namaan araaramu. Abbuma saniitu sii fi abbaatu wal beeka. Shirkii Rabbiin namaan araaramu. Inna Allaaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna dhaalika liman yashaa. Waan kana malee jiru hoo yakka gurguddaa ulfaataa ilmi namaa dalagu. Rabbuma isaa qofatti balleesse namtichi kun. Wanni jennuun ahkaama shari'atti namtichi kun dilaawaadha. Sheekh Saalih ibn Fawzaani akkana jedhan dhaggeeffadhu. Nama aqiidaa lamaan dubbatu, aqiidaa tanarra ragga'e, waan shari'aan Islaamaa isarraa barbaachiftu hojjate, Muslima jennaan dogoggorri ma'asiyaan takka takkallee irraa haa argamtu, dilii gurguddollee haa taatu. Millarraa hin baafnu. Waan ma'asiyaan sun shirkii hin ta'iniin. Ammoo walaakin yakuunu musliman naaqisal islaam. Islaamummaa guutuudhaam Islaamummaan isaa ir'u golomphattuudha. Wa naaqisal iimaanillee jennaan iimaanni isalleen ir'u jennaan wa faasiqan faasiqallee jennaan walaakinnahu laa yuhkamu bikufrihi kufri jennee itti hin murteessinu. Haadhihi aqiidatu ahli sunnati wal jamaa'a. Akkana jedha Saalih Fawzaan, Sheekh Ibnu Baaz illee akkana jedhe. Sheekh Naasiruddiin Al-Albaanii rahimahullah akkana jedhe. Wa in kaana min ahli al-ahwaa'i, kun akkana jedhe Sheekh Albaaniin faan. Warra bid'aa tokko tokko qabullee haa ta'u namtichi kun. Aw min ahli al-ma'aasi irrallee haa ta'u. Maa lam yukadhib bi shay'in mimmaa jaa'a bihi ar-rasuulu sallallahu aleyhi wa sallam. Waan Nabi Muhammad ittiin dhufe waan hin kijibsiisiniin millarraa hin baafnu. Namtichi kun warra bid'allee ta'uu danda'a. Ahlal ahwaa illee Sheekh Naasiruddin Albaani akka jedhe rahimahullah.